yero doddotti jollen kenya maltani yero inti jointi jedu qaba baqi hamma ba baqi hamma ba holaur si su cherchin gurranu tittin barasana daggeefannu fi gurrinat nu tittin alota amma itti fudanne daggeefannu baqi gara garu ma gudda qaba akka ko an namoti gaffi akkasi qabani fi gurrasani cheke godan jalan farfannani afuratti na gudde kafura ke sadake nagalcha fude deke sirbimo fude gara kan diya lafa ke sadake nagasha adarani sinin jada warrota mane waqayyo ke satti madakani hoji waqayyo hojjechu barbadanif gufu intaina Pambai rata sumera wakayo nugargare cabakan organe odojini marechudan denyera ega wae lima darati wambai dubete turte sila iro marecha turre farfatote kenyero fata ada fatani erga sanda bersani genna barba chisa kan jiru toko dubete turte visi dike kan rojete kesati Cuba faham juga shaggoyetini farfanna style yokin ragadisa kan shawate farfachun sirimiti fakenya farfanna jech style denaga afanu sana fayedamna inje intini sa ragadisa borana ta eni yon ufe kan shawa ufa jede ufata kan borana ufade kan shawa ufata sa kan shawa tin yon ufe jede walim madaru najala wal falle saiga ko acci ke isa kan koti tin isa fakenya farfanna kan style yokin ragada kan borana tin yon farfade ufanna duma borana sane yon farfade farfade baredada tok siana cd tokko tokko darbani darbani hundo miti ya daga la kuni ergada barsaru fqabachu danda aske isa farfatto ti kenya ta ne ordo fajrani ittifayeda mutawji kanatti kan de majran yaden dubacharu kana kanafi yon farfanna shawa hojjede ragada shawa sanan yon hojjede ufannan maka shawa yon ufadde farfadde baredada kana debi e hamma kesa rande bi esattin sila dubadde amma sasratti ufe ifsa gari na la tawante yorotin hojjed ufatuma is nanno ma biya kenya oromia ke sa qabate juru sana ke sa ufaddeyon farfaddeyu jechi sun yokin style yokin sochin sun sochin agar chi susuni sochi kristosin gudugale sa godate itinabutu tawu qab malifi yonam fayenne yan yo bu anafin qabne malnaf godanaf garu atyakka amana to kota sa namoti ni orri goftan demno namoti baye sirba jallata ni jiru sirba sana fakke sani farfanna basun mo worra sirba sana jallatan mor attract bichu danda kan jiru kan sayyadan yadu dando garu akka kotti sirimiti akka wangelatti sirimiti malif yo jette ifaf dukana amma difference bay gudda giddo jira kana furatif kanfoni giddu garagaru ma bay gudda jira farfannani afuratti na gudde kafura ke sadake nagalcha fude deke sirbimo fude gara kan diya lafa ke sadake nagasha debi emo isanin kana gara dukana ke sa gara ifati fidu dajede kan sirbatin yokin ragada sirba sana jechun sirimitin jada wanta kas kitafa sa injedam kun mali Uga VCD siana baban to goto korati gafina titana uga dubachu dafi baina itola kana charrar gadde asran dubachu koti baaye keisa ko anjuru da ichura malit
yurut dodoti jolinke nyamaltani yurut dointi jedukaba bai ihamaba bai ihamaba achike isatti inningo charu suni afura waqayo ke isataate wantati gotu tokko jira sense makes it wanti jira wanti te tokko anointi wanti kabu ey anointi wanti kabu tokko jira garu hone jette isakan biyala fa ke isatti so chisa kan biyala fa sana jede yon ke sabu fadde alotina ta ena hordo fajru suni mal nuoto ko jada nuoto ko man garagaru man sa nuoto ko isuma chirati di media kan biyala faratta garru media ta ba ejru ma kasani de mun barba chizo inaw borimotin chagadu ante evi kanafi isuma chirata garru ti azra ne malar garra jadani tu nujala worri ge chijrawu ne fudi du ante evi isa kana verganza wonu jala falle isa jere yada kana verganna barbada yana kana fi kana ratti yadin tinno qabu yero baaye namoti kara kana yada complain akatan complain yada wol mor mutokoto konnyesu farfana ndurave faadu amma maltu jiraado gurrena mot even as kesat leote se yade wantoto akasakasi kana tu gafi namotaati wa debitay argama yote se yade chuda malif worri durafe jedan suni wantota kasi reasoni godani furatani bau afe miti garu afe miti wa ammas jira ulfini waqayyo baayen kaani waqayyo nuf kase ra jote jollota ayyani guddan ra jiru baaye waqayyo ngalate fadda kana kanafi ya isasa kasi njala kasa wante fi kanarratti ofe ganna dan yo hojjeta mi karida so farfanan durafe rajat Farfannaan dura fe yeroo jedhani egaa sababa qabu isaanis maaliif sababa qabu jedhee yaadaani al tokko tokko faarfannaan amma yeroo ammaa ba'an kun yoo dhaggeeffatamanii dhuguma maalidha ergaansaa ammatu jettus egaa faarfannaama faarfachuudhaaf faarfataa jiru moo dhuguma ergaa qaba faarfannaama faarfannaa galataati moo farfanna kadannaati moo farfanna duwaa ka'uuti moo ammatti jettu sigaa farfanna nama barasiyanaa ba'a kunillee amma fakkeenya farfannaa sila feebeniin fakkaatteetta farfannaan feeben faayoo fudhattee ilaalte ergaa qabu yeroo farfatamanii jalqabaa kaasanii madumaatti akkatti dhufaniidhuma nama keessa seenan qabu kanaaf tarii ergaa isaa sana ta'innaa kan akkas gochaa jiru gaaffii gaarii kaaste gaffi yaadutanamma armaan dura sii kaasirraa xinnoo akkaataa itti sii fi yaadicha laadhu adda godha inni yeroo sanaas faarfannaama lubbuu qabudha inni yeroo kanaa faarfannaama lubbuu qabudha garuu kan isa duriirraa amma adda godhu gurra nuti ittiin bara sana dhaggeeffannuu fi gurrina nuti itti dhaloota ammaa itti fudhannee dhaggeeffannu baay'ee garaagarummaa guddaa qaba. Akka kooti an namooti gaaffii akkasii qabanii fi gurra isaanii cheekee godhan jedhan maaliif yeroo baay'ee dhugaa nan yaada kana yeroo baay'ee hin jedhu namooti baay'eeni maal durikoo faarfannaa abaluu faadhu maqaa kaasanii darajjii kabbadee faadhu kana maareffaa kana wantoota adda addaa gaariidha abboota keenya isaan waaqayyo isaan eebbisu. Harmootii keenyadha warri kaanis rakka feefenfaas jechuudha ababaayi hundeefaan waaqayyo isaan eebbisu tafarii angooseefaa abbabaa tamasgeenfaan kun waaqayyo isaan eebbisu hojii guddaa hojjetaniiru gaarii hojjetaniiru aloota ammaa kanas fudhachuu danda'u nurra jiraata isattiin amma sila jedhe sana keessatti dhaloota warra of eeganii achi keessatti fidanii dhufaaran baay'een jiru warra akka biqilaa kabbadeefaa mucaadhamu faarfannaansaa. Baay'ee faarfannaa keessumaa yeroo kana babaa jiran laphee koo baay'ee namooti baay'een itti hojjetamaa jiran warra akka solomoon soolifaa jechuudha solomoon addunyaa fa'a jijjiiru ijoollee baay'ee waaqayyo nuu kaaseera warra akkas akkasii fa'a kun jiru waaqayyo nuu kaase yaadanii fa'a jiru baay'ee jiru baay'ee jiru kanaaf. Dhiifamanuu godhaa kanaafi warroota akkas akkasii immoo waaqayyo nuuf fide akkasii kana faana dha'uutu nurra jiraata wal kaa fudhachuutu nurra jiraata kanaaf ergaan qabu warra isa durii jedhanii isa ammaa badaan fudhanneef an akka kootti akkuma inni sila jedhe akka gurra ittiin bara sana fudhachaa turanii isa sana akka bara sanaatti fudhatanii isa bara kanaa immoo fudhachuu danda'u qabu. Alooti wal kabajuu danda'u ta'a qaba alooti dhufu hundura
turan kanan durat no fundra turan tari akata sant fidani dabar sani nutlatan sun gari taw di sudanda itunu tu wanta gari sandra egnu otunu tisanira erga bareda egnu ufaninu karakana radimla karatin kun sidem sisti karatin kun tajazila keti baredina sitti fiddi karatin kun musitti miti ila sekanan himil kofta sekanan mogadibuta otnun jachuni tur ira enu erga kasifa namota radamne baiben angafota kanuda kanira itu wan bai enu bakkasanatti damne bai etuju bija hunduma ke sagutane jula kanaf erga suratti dabar fachu barbadun qaba warri waqayyo barasni fideyro tikana keisa waltaji argattani media argattani waqayyo gurra saba isnif kenne lappe saba barakane isnif late tajajila rajirtan faarfataa kan taatani jirtan wangeela kan lallaba jirtan geggeessota walda kan taatani qeesoti pastoroti yokin luboti walda kan taatan adara waantun isnin jedu dalota barakana kan warra kara ademu barbadan warra kara baaye dandi fago baaye demani kara ke san rademu barbadani ofitti qaba barajranne baaye ke satti challenge ota yokin bo cepo wantota nu gaddisisan wantota nu danqan hoji ke nya ke satti baaye agarir abbanu fatau geggeesa gari nu fatau jenne geggeesuma yokin abuma baaye kan radamne baaye qabna gama faarfanna rayote gama lallaba wangeela rayote gama hoji waqayyo rayote baaye kan radamne baaye qabna kan nagaajirtan adaraani sinin jada warrota mana waqayyo ke satti madaqani hoji waqayyo hojjechu barbaadaniif gufu intayna warrota hoji waqayyo hojjechu barbaadaniif karata daandi gaarita ittagarsiisa harka qaba ceesisa kottu kennattaan sitti kenna adaraan sitti kenna kottu jedaati ofitti qaba gara gooftaa guyyaatta deemtan in beektani adaraani sinin jada kan isin dudduba jiranti kara agarsiisa ergan ko kana tasanif amen gudada amen ega baye wan baye ratan sunne nimu wadimu fatna ega mali talota rafudanne nimu talota kam ratte dabar su afkan kanne kanundu maso no fi ega amade tayajela ke sa turte ta akko sala son ega druiti ni isa duriya ya saduri tayajela biya ero turte biya kanale tari mudanno bayes simre churi sidanda biya ero turte mudanno si funda muda te fa wanti ati yada tvajer mudanno qabtoko bartoko tu tajajila fin badi yade badiyan de ma biya gora maksiedam ti bisun shawa kana kesa gora maksiedam ti kara jaldu biya dam kesa butte ginda baras nyana jedamu itun gaini demta kara shawa kana kesa gara shawa kana kesa da kara ginci ranga di worte da tabiyatti bayen masmara sana da baye sabana na sana bayen jalda waqayyo sana ibisu galate fachuni barbada baye namotan baye jalla dubai ta chige sa juru tajajil to ta amanto ta baye inna kana boda tajajil anne ojita wonge la tamrate dam to ko jinini badiya da trenya badiya sma beto da wanu makabum sitti qabani sitti bin mato cherchi fa ke sa bulta yerchi ma ke sa lafu gasa beta gasa si afane chira bulta esa boda manat inno to ko tu jirte chuma kuma biro ti fayadamu manatti sana keessammo mukuma daddabani akkas reette chuda re ma ciisi jarabulani chuda akkas kaani iseratti siro tesse wanjeram to pojirti muka murani isefo achiratti gorani gasa rakamte jalawana ka cita betre cita jalabusu irani intini ga gasa busani to ufatte bulta chuda anna sanawoda wangeela yokini oljata wangeela kuni akasna bukke da srensa kan ko makasida giddu kana karatu jira gamaf gabas bullaychuda bukke sanim bukke mo cherchi umti hola qabo hola orsi su cherchi lafa garonde lafa da ya mal isfalti jira sremi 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 di sremi di na
lafada ya sana boda achi akka holana ches nutinda barrefi mukada banitu akkas mukum akkas danqarani danqarachuda akkas enaches nutinda barrefi orkamte jirti mukida dabate jira galo sana boda holana chike sa to kodufte tu rafanjran rafnera nanna saati sokera midnight yu darbera holan ufte tu milla koratti fincham fincho ufte Man in natibuluk. Natib wine say and abjuwain you say abjuwain abjuachara that I yajalam basi. Abjuwain dila dare yada ture gafana chidamak olanara da but tefinchana tefinchajur tibeta. Then I would have gafana kasir old cake as a refrafu de la do la finchajur ti. Then case and I would have cane chum fema kasatu frakasi one bra for the bule. Mudahnya nama mudah terkisah toko. Tajajilah rati, karena mudah terkisah. Baru tan tajajilah badia deh mi tajajilah sura kisah. Toko sekarang tu nama mudah terjerat jora. Karena yadat. Amma ga, watoko na yadat cipte. Tajajil tu tu ni barakana. Amma tajajilah kasih pura tu. Amma badia tu yo amma mani. Yo akakana. Namutni badia kesajirani dok kasibulta lafabulta yokani mo alto koto kowal dan kristiana le hori magale kabani hori mo yartu fa kenno firando ta akkamitti ya dommata ya dotni balasiana duru yero kan kesani mo kamto kuni baye tinno she namadanka Nama dan kawaii ya, mal situ fakat eh, wanto kujal kawa ada bahasa ni ada mutu kari dan jalan, wa micha seti jalan tu, wa micha ke mo wa micha roti jal kawa dua micha kawa jette roti batu, masma yokin is muzli yokin dan diwal kitata. Kofaran deh macam tu, egun kau tu. Abot ni aman tiu roti wangil le lebat rani, itta jeva maniru, itti fani famaniru, buluka kehisa bu famaniru. Wamba itti tani wangil le kanan ubranga, wari wangil le bata ni fidani, wangil le nutar roti fayedam nutin, tajajilam nukana, kan ubranga ni jati bae titte bae. Kanafi, wami cakoda. Kanafi wamame, kanafi nadabe. Jenne amanne furanne natanan, challenge ota jalan yokin, rakino ota jalan hunduma amanne furachuni dirkamata. Akka garaki biyala fakana ro koromsi jira, kuni karato kun koromsa ta udanda kunis. Amgaru biyala famu era jabat daeda. Tajajala ke isati ni kunis koromsa tajajala dafta udanda. Malah drainnya sakit seperti gafi baik abah culan dah nama ni. Rakina baik abah culan dah. Enyu tajazlan ni si ni tajazles. Hundum tu ini baratan ini baranles. Ini kote bulan ni si ini pilot ini hundum tu gama hundum ati. Rakina mata sakit abah culan dah. Kenapa Paulus mal jeda guia guia wanggilan lebagar galah dungkana hodeda. Akak kote asrat tergan dabar super baru ani. Tajazilan jrenya saatif kanta wanta kam brayuk abate murtesa gari da malifio jette akuma selesin jere da sene wan fakenya nu tawdan da paulos fan nanja nayada da duri yani biyetti waqayyo fagalatu ojjecha wandore ojjecha barum tajazila tore gari da ojji baratte gira tini jette ojji ragese barum ojji ke sojjecha Tajajilah kis tajajilu hindan desa. Karena api gara isi main pointnya di nagafat teti demo dafin wanto tak kena beranak ne. Gafir dadayu ki wanto tak tajajilan toko wanta tak ewal darah barbadu toko argacut abu danda. Garu sana hundu mak kisati wa kayung galatipati darbu danda. Waldan Kristiana garu tajajilah sana afiadung garida.
tajaajilaasan af yaadu yeroo tiin yeroo garuu sii galamti wanta yaadu fi qabdu yaaduma turra jiraata waldaan kiristiyaanaa maalifi gaariidha garuu kristos maayidha kennaa jaalalaa kennaa tola fudhattanii tola kennaa jedhamne gaariidha ni jira hin barbaachachuu komitiin natti na gaafatte sun qolaa baaseen dubbadhu haaftu seen garuu kennaa jaalalaa jedhamee kenname isaanaan jaalaluma keessa ta'ee fudhachuu turra jiraata tajaajilaan. Kennaa waldaan kennaa jaalalaa goote laatte tola fudhatani tola laadhaa waan jedhuu fi garuu isa waldaan laattuuf gaarii godhee ameen jedhee fudhachuu qaba waldaan garuu waa'ee nama sanaa waa'ee tajaajilaa sanaa yaada keessa galtee wanta gochuu fi irra jiraatu nama sanaaf gochuun gaariidha waldaanis hin eebbifamti kana gochuu seetii fi wanta itti irratu hin qabdu jedhee yaada akka gootti waldaa kiristiyaanaatis itti gaafatama tajaajilaa sanaati illeedha. Baay'ee yaada gaarii gorsa gaariidha. Baay'ee isa galateeffadha. Egaa sagantaa keenya gara xumuraatti fidaa jirra. Kanaaf atillee gara Egeree Miidiyaa dhuftee maree akkasii waliin akka gaggeessinu gochuu keetiif waaqayyoon si yaaddu jechuun barbaada. Ameen. Egaa. Dhumarratti wanti jechuu barbaadu waaqayyoo Egeree Miidiyaa eebbisu. Miidiyaan kun hojii baay'ee hojjeteera. Ammas hojii baay'ee hojjechaa jira. Biyya keessattis biyya keenya Oromiyaattis as biyya kana keessattis hojjechaa jirtu. Kana caalaa ammas hojiin kun babal'atee arguudha barbaanna. Mul'ata kana immoo waaqayyoon keessan kaa'ee ammallee saba bal'aadhaaf eebbaa fagoodhu. Haleluyaa. Baay'ee dhugaadha. Baay'ee gammada miidiyaa irratti yeroo kana argu. Kanaaf nuti jajjabeeffachuu qabna. Kan nu hordofaa jirtanii miidiyaa kana irratti Egeree Miidiyaan kan keessanii sabiskiraayib gochuudhaan, laayik gochuudhaan tajaajilni karaa kanaa godhamu saboota yookiin dhaloota bira akka ga'uuf, hundumaa bira akka ga'uuf sabiskiraayib gochuudhaan, laayik gochuudhaan, sheer gochuudhaan Egeree Miidiyaa bira dhaabadhaan jedha. Egaa akkuma jalqabaa soofne albamii haaraa tokko hojjetteetta. Albamii haaraa hojjette kana keessatti namootni hedduun akkasii gargaaran egaa abdiin qaba. Beekasii maaliif hojiin albamii hojii salphaa miti. Kanaaf namoota galateeffattu yoo qabaatte carraansii kana. Waaqayyoo si eebbisu. Waayee fedha koo wanta yaadaaru na gaafatte. Hojii miidiyaa yookiin hojiin siidii faarfannaa hojjechuu kun hojii baay'ee bu'aa bahii baay'ee qabudha. Akka qoosaatti waan achi as bahee gurraa sabaa ga'u miti. Tiraakootii hundi isaanii bu'aa bahii baay'ee qabu. Hundumtuu tokko tokkoon isaanii yeroo itti hojjetamanii jechuudha. Achi keessatti namooti baay'ee naa wajjin dadhaban jiru hojii sana keessatti jechuudha. Fakkeenyaaf obboleessa koo Naatiyaan Lammeessaa as naa wajjin kan jiru iddoo tokko kan jiraannu jechuudha. Istuudiyoo qabaa jechuudha asuma isteetii Pensilvaaniyaa keessaa. Biyyuma kana yaa. Inni baay'ee gatii guddaa naa wajjin baasee yeroo hundumaa ituu yeroo isaa hundumaa aarsaa godhee yeroo isaa hundumaa barataadhaa. Yuunivarsiitiidhaa barataa garuu qayyabachuun turra jiraatu laayibrarii deemuun turra jiraatu barumsa isaatti attenshinii gaarii kenne otuu sana fooloo baay'ee gochuun irra jiraatu waa yuunivarsiitii beektaa sana hundumaa anaaf sakrifaayi godhee dhufee anaan sagalee waraabuudhaanii achi keessaallee faarfannoota sadii hojjeteera. Kanaafi obboleessa koonaatii waaqayyo isaa eebbisu. Bara isaa jireenya isaa barumsa isaa keessatti gargaarsa ta'ee fi waaqayyo karaa hundumaa isaa gargaaru baay'ee garaan kootti nama na boqotudha. Nama waaqayyo dhugaa dubbachuudhaa fi Yuunaayitid Isteetsi kana keessatti nama waaqayyo naaf kenne nama anaaf lafee dugdaa tajaajila koo irratti naa ta'e keessaa nama tokko isadha. Umurii isaa tu agartee baay'ee ijoolleedha garuu sammuun isaa waaqayyo baay'ee nama eebbisee dhaloota kanaaf bara kana keessa kaa'an keessaa waaqayyo nama kaase keessaa nama tokkodha. Waa'ee isaa waan baay'ee dubbachuu nan danda'a garuu. Saampilii faarfannaa sana hundumaa isaa waraabee kan si gargaaree si adeemsisa. Eeyyee.
isaratti dabalamu farfanna umfate kan inni hojjete mo traki sadi ayye traki sadi sana traki tokko jechuni ga barata taate biye kana keessatti tokko jechuni baaye ulfaataada garu yero itlaate isa sana fi dadabbi isa waraabbin sa waamba e qaba waraabbin ille sagalenke iradede biami amala waraaba mu qaba yon taane tae amala waamba e qaba fkeesa waay muzika kuni sana sana leetu nufini yero saandu maarsa gode namana wajin dadabe keesa tokko amen amen natida biye keesa simmo biye kenya chuda kan oji muzika yokin cd ko sahara kana bayratti kan naw jin gati ba igu daba sanjiru fakenya fi moti taresa raja dingata dawit lami dasalin magarsa ermia sambato akjergun baye gati gudana naw jin ba saniro chi kana kesatti kesu ma ichura moti taresa raja dingata baye bua bai bai naw jin da dabani urfata da kuma sala sittime oji farfanna ichuni halkan oji sani isani oji saka narat bai ro da barsani kan ko kana ratte chuda kam bokochu tu rajratu isani mangena ya da da mangistu yokin motini otudu kusatu uyasa duma mixing ite sanaratti uyasa duma itu kusatu sire ra ke da ke naftu mare raja ni le kasu oji saka sati ise mati qaba mati satri sik bakatti gochu ratruti turetu ture isa sana sana le hunduma isetu yoro anaflate chuda oji kanafi akanni achas bay sabab ragaw naf dadabbi guda war dadawane chuda woluma galati muzike isitoti oji kanaratir matan hundisani bai igati guda na oji mbasani biya kenya kesa kanjirani chuda waqayyo sana ebisu amen sani hundum tisani beka bai oji gari ojetu jolle kenya faarfataa tabi yejjeran ille ko kana baye gargaru waqayyo sna yabisu sinin jin barbaadani ega namota faarfataa kana geetti si gargaran baye maqaadu teetta waqayyo sna yabisu amen namota bira namni atigal te fuchu barbaadde jiraate namalle qaraasi kun namota baye galate faddu baye tu jiru keesuma waji kana keesatti faarfataa tabi yejjeran keesaay chuda fakkeenya fi faarfattoota baay'eetu asirratti naaf hirmaate naaf yeroo isaanii aarsaa godhanii isaanillee itu guyyaa tokko yeroon barbaadetti dhaquudhaan sa'aatiin barbaadetti guyyaa istuudiyoon availeebil ta'utti waamaman irratti deeqanii na gargaaruudhaan baay'ee kan bira dhaabatan jiru fakkeenyaaf yaada saashirii deebiyeessii yaada biqilaa liidiyaa amaanu'eel yaafeet meti julin kun hundi sani ba egati guddana wajin basa amanuel itana amanuel itana motini le kasma muzika sojjecha isa kanas ufe sagale irnafsene baye nagar garera kanin rafachun dandenye kanatis dabalata mati ko ichura matin ko baye nabrada bacha turaniro kadanna dani na kadachu dani nagor sudani yeroon aflaachuudhaani wanta hundumaa keessatti maatiin koo baay'ina bira dhaabataniiru waaqayyo barasaanii haa eebbisu jechuun barbaada tasfaa tamasgeenis faarfataa tasfaa tamasgeenillee baay'ee nama waaqayyo anaaf kenneedha biyya kana keessattillee tajaajila kootiif ga'ee guddaa kan xabate yeroo hundumaa tuunatti addan bayin yeroo hundumaa na barbaadaa na gorsuudhaanii jaalala naaf qabu karaa adda addaa naaf ibsuudhaan waaqayyo isaa eebbisu namootan baay'ee galateeffachuu barbaadu keessaa tokko tasfaa tamasgeenidha asirratti carraa argatte yoo na argaa jiraatte tasfaa tamasgeen baay'een si galateeffachuu barbaada waaqayyo maatii kee jireenya kee tajaajila kee hundumaa haa eebbisu waaqayyo isaan eebbisu. Mm-hmm.